Inni Aarifa beektee barattoonni garaa walitti hin jabaatu. Ati garuu laal surree keetiif paantii kan kee garaa walitti jabeessiteerta malee. Oh my Karena. Kissing. Ayyaa waag waan qeerroo fi qarreessii boojaa buraaqta. Arras viidiyoo bashannansiisuuf bohaarsisoo qabadhee isin dhufee jira. Kofluuf qophaa'a. Jechuun bakka har'a viidiyoo isin meeshin gootan bichaadha. Ni bakka subscribe 50,000 haaseennu. Namni ilaalaa jirtan kun mara. Fuudhamee viidiyoo kana Facebooka kan kee irratti share godhi isin jedhe liinkii isaa. Yookaan kontaaktii qabdu nama 10 irratti share naa godhi. Bakka please. Yeah, do it. Warri yoo qabatu gara channel kutan subscribe gochuudhaan akkasumas viidiyoo kana like gochuudhaan yaada muroo qabdan comment irra kaasanii jira. 50,000 haaseennu gift illee isinii kenna. Compromise dha like hin jiraa miti gift waan addaa isinii godha achirra namni argate. Akka gaafa 20,000 seenne achiin bada argattanii hin badinaa. 50,000 seennu 50,000 gaafa seenne. Next video irratti waan isinii qopheessinii hima. Osena Osena manni gabaagaati. Uummata keenya Wallagga lixaa beelaaf dhukkuba bookee ibsaatiin dararamaa jiruuf sagalee haa taanu. Kaabarraa margin jiru dhagaadha malee alagaa Namaan na'uu dhaloota malee. Okay. Sandaaboo Waa, fardiin bulu sangoota malee kogaraan arii qaba nan obse malee. Maal wayya yaa simbirroo ko bakka qalbiin jiru garaan jira yoomillee. Maal wayya yaa simbirroo ko sumatu caalaa qomoo ko hormi hin beekne Look, bro. malee. Ayaatume gaballee kaayya lukkuu sananeega kayyaa dullee garaa beeka ilkaan hundaafuu Fuula isaa sesseeqa. ilaalu. Ormi kan saasitti laatu keeka dubbii keessan beektu dugdaaf garaa addan baaftu maaf lammii kee faana nyaattu. Ayaatume gaballee kaayya lukkuu sananeega kayyaa dullee garaa beeka ilkaan hundaafuu sesseeqa. Dhugaadha. Alagaan namaan nahuu dhaloota malee. Lammitu lammiif birmata. Uummati keenya Wallagga caate jechuudha. Aanaa beekii. Uummati keenya hedduu takka dhibee garaagaraatiin rakkataadha waan ta'eef. Namni bakka jirtanii mee sagalee ta'aa fi waan wayii nu hin goona waan ta'eef lammitu lammiif birmata. Lammii keenya kan Wallaggaa bira dhaabbadha isin jedha. Hundumti keenya. Najuma Ajaaboo React maqaalaan maal? Baqalaa mulaata wee bonnaati. Diriiri diriiri. Ante fikra jaata see bonnaati. Diriiri diriiri. Baqalaa mulaata wee bonnaati. Dhiriiriin dhiirii. Xarreera malee maqaalaa ammannaati isheen. Xiriiriin xiriiriin. Waaw. Biteen jawaab React mee ilaali Oromoo. Ambadee. Holla. Akka jedhu. No. Okay, okay, ayyee, okay, asii tanatti akka dandansu jira beekne ayyee, okay, sun ayyee daansu jira. Asiin ajaa'iba waali beektanii akka jedhee ulata. Ababa korbees abbaa abdii ta'uu deema isa. Billaa aleek. Addi. Hani kee maali akka kajaawura. Filtarii amma mucattiin irra daladee akkana jedhu kana warrootan Falastiiniin gargaaruu barbaadan filtarii san qofa irratti viidiyoo waan dalaydan tiktookiin nama filtarii san hin dalage pay godhete beekte miliyoona meeqaa olitti itti filtarii san dalagee jira filtarii san as gochuun tiktookii kiyya jala seentanii tiktookii kiyya jalaan argatte tiktookii irratti duit godha viidiyoo san akkas akkas waan gootaniif tiktookiin mallaqa isiidhaa kaffalaa isiin dammoo dooneet gootee warra Falastiiniin du'aa jiru qarqaartii daa'imman jechuudha. San JD ijoollee dirree King Jaabura Aakti Okoota Baranaa. Wayi baranaa baranaa. Wannummaan chiikota bara kanaa jaalachuun na jibbisiisuuf dhiirumaa agarte hunda akka raadiyoonatti haasofsiiftii haadha rawu. Maqaa nu baduu bara sanirra dhiiroti sun reediyoo ta'aniif barsiidhaaf. HB99 Jaabura Aakti kottu laali baala gisee. Baala gisee. Come on. Jettee namaan tejarri. Oh, dhiisree mucattiin dhahini abboo. Na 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 na. Wow, mucattii akkasii godhi malee. Baguma qabdee lafa suuta lafa keettee dhiifte garuu. Ordii waan sirii jaaburaati kiraa mana new music hin darbini. Qaba! Hey, mucaa biraan jedhe kaani. Ah, rabbi si haa laaffisu Allah. Ayya. Abbaa manaa jiru. Guyyumaan guyyarraa maalumaaf dabala lakkii Ayyammana. Aanoo dhagaa cabsee giddiittan kaffala kiraayii mana. Namni kiraa galuu cimee kiraayii Irra darbe baala. Kiraa isaa kaffalaa ofii bulaa qabu namni koo kana. Baala gizee jedhan maqaan irraa qabu namni Oromoo tahee kiraa galuu hin qabu. Baala gizee jedhan maqaan irraa qabu namni Oromoo tahee kiraa galuu hin qabu. Baala gizee jette jarri miti biyyis kan isaa tole kiyya qomoo mana kiraa yeroo kana galu Oromoo mannis kan isaa kiraan kiyya qomoo kiyya Oromoo goota Oromoo. Dhumarratti beatiin isaa akka namatti tola, beatii warra Wallooti. Qoosa fakkaata sirbi inni baase. I think mana Itoophiyaa keessatti ammaan kana Oromoo taate jennaan yoo duraan 1000 ta'e 2000 si godhan na fakkaatti. Garuu hundaa waan karaa yaa'u beekta yoo san gootamuu dheeraa bara. Ala gizee jettee na waamte jarri, jettee na waamte jarri jedhee bara. Dhuguma aaree, dhuguma aaree kan jedhu jarri. Garuu bakka baay'ee dubbateera, inni waan baay'ee dubbateera jechuudha. Yaa isa biyya hidhatte baate, yaa isa biyya aangorra jirtu. Deebisi gada. So ammaan kana nuti abbaala gizee miti, warra gizeen fiddee miti nuti. Haa jedhani jarri. Namni waanuma sarra jiru sii kenna. Ani dalagee jira. Sirbicha mucaan jechuun like talentiin isaa jajjaba. As durallee Biraanuu illee sirba isaa, viidiyoo isaa tokko Biraanuu argee isaa fi guutaadha na fakkaate namni viidiyoo akkanaa daddalagu. Mindy. Say. Maxxaxee na fixxe barumsa. No, Karina, no, no, bye, no, bye. I love your kiss. Mindy. No, Why? no, bye, no, bye, Karina. Kissing. Mindy. Shun. No, bye. Why you cry, Mindy? Mindy, sharaa nyaadhu, sharaa. Sharaa. Sharaa, sharaa. Kissing. Maal ta'u jirti? Sharaa. Guys, flower Fine, tokko tokko hin qabtaan. Fine, be beautiful. Yes. Fine, beautiful jetti sharaa hin nyaa'u mee mee bakka yeroo koflaa nama ajjeesu. Akkasii namatti himanii. Maal? Maal akka yeroo hundeef natti himtu? Maal taate? Abbaa mana maaliin qaban mana? Abbaa mana maalii qaba? Maal eeri kun? Maal isuma yeroo sanaatu garaatti naaf silkii kee hin hojjetu. Silkii kee yaalee dadhabee, silkii sin kaastu, silkii kee. Kanuma keetii. Maaltu? Kee. Maaltu? Kanuma kee. Gummoo? Ee. Gummoo? Ee. Mana koo gummoo? Eera waan akkasii godhe hin beekani. Eera kana asitti hima, abbaan manaa keetu natti hin dhufin, nan deema, yeroodhaan deemuu qaba. Maaloo. Eessa natti Nan ooliste? deema. Abbaa Maaloo, maaloo, inni kana dura dhaqa. Abbaa manaa keetu natti hin dhufin. Waan akkasii maal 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 maal? Idee osoo ilmoon afaan qabaattee jechuudha. Suuraa reality lafa jirtu osoo ilmoon keessa jirtu bum jettee afaan qabaattee akkasitti dubbatte jechuudha. Naa wayita waa jettan hin saalfatina. Wayita ilmoon dhuftee illee taqabbalaa billaa aleek. Kalas. Tokkicha Shariifaa Jaaburaa akti kakaka. Obboleessa kiyya, hagamillee gowwaa taatu, jaalallee fi jimaa wajji kiss hin godhinii. Yaa kun amma yaa jechuun dhugaadha. Osoo nyaata bira afaanii qabu nyaata bira irratti hin gurshiniif jechuudha. Amma idea isii isin hin galle, yaada isii fudhadha. Yaal galamsoo Jaaburaa akti rap music. Ko ko. Coconut. በሕግ አምላክ ውጣ! በኢትዮጵያ አምላክ ውጣ! በሕግ አምላክ ውጣ! በኢትዮጵያ አምላክ ውጣ! እ? እጅሽን ታጠቢ፣ እጅሽን ታጠቢ፣ እጃሽን ታጠቡ፣ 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 ታጠቡ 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 ታጠቡ። አይ እንዴ what's going on? What is corona? Corona is virus, new disease። ኮሮና ቫይረስ ከያዘ ያስነጥሳል፣ ያንባል። እያንዳንድሽ እጅሽ ካልተታጠብ አለቅልሽ፣ አለቅልሽ፣ አለቅልሽ። ሰላምታ በሩቁ ነበስተን ባቡጄ፣ ሰላምታ በሩቁ ነበስተን ባቡጄ። ኧረ I think video old dha fakkaate, video gaafa koronaa san gadhiisa dha fakkaate. Damn, bara osoo beat itti godhanii yoona sound kana itti godhanii sirba ajaa'ibaati yaadha. Damn bro. Leencoo Abdalla Jaabaraati kottu mee ilaali. Mucaa jaarsa harkatti ni barbaadda? Harkatti ni barbaadda? Mucaa xixiqqoo. Yoo xiqqaate jaarsa hanqam takka booda harkachuu barbaadda? Yoo xiqqaate amata 2. Guddate hoo? Guddate moo amata 3. Dhugaadha? Dhugaan. Amata meeqa? Amata 8. Jaarsa hoo kam qaba? Tujjaara. Makiinaa meeqa qaba? Makiinaa 3. Kanaafuu ati qabeenyumatti amante jechuudha? Ee. Jaalala moo qabeenyi si wayyame? Qabeenyaan naa wayya. Dhuga baanta? Thank you. Thank you wara. Mucattii diqqitti qabeenya naa wayya jette diqqeenna kana. Masuud Jaabaraat keessa jirta. Wayyoo guyyaa kana numaan qofle wallahi. Tana booda of eeg. Okay. Maali isheen isiin akkana gootu? Ee badee mataan dhukkubu qoy. Oh! እንጂ wallaahi osoo jedhu እንጂ ኧረ ኧረ dhuma si ilaaluu qaba. Wallaahi duutee oolte malee idi idi dhuma si jettu ilaalaa qoy. Wala nama kofalchiisallee nama boochisallee malee. Way waraabtanii viidiyoo tan rabbii isin sun sodaadha nu sattara hinaafne. Satiriin eessa jirti kaameraa jala jira. Isin kofalchiisuuf yoon kofe hayaa beekaati. Dhugaa miti. Fuudhii kofalchiisuu. Ere itti kofalchiisuu kofee. Nyaadha duraanuu isin ijaalummaa takka keessan rabbii isin sun sodaadhati. Wallaa gin baateerti dhugaan akkasi kuftee bar hay gin baateerti subhaanallah ee kuftee bar bilcha taphatanii eenyu injifate ree okay ashittiin funyaan qabattee gaafatte yaa rabbi kan Gabaabsiisa maashaallah rabbii khayrii sinaaf. Daqiiqaa 3 gi waliin dhageeffan okay. Ani jaarsa koo halaala qaba beektanii. Wallaa sagaleen keessiiti akkam isiidha yaa. Garuu bira hin geenne kan nikaana godhan inni biyya bira jira biyya bira jira. Bira hin geenne. Nikaana godhanii na ilaalchanii dura si osoo waan tokko waliin dubbatin innillee nama diiniiti. Nikaana godhanii garuu eega nikaana godhanii jedhanii wajjin haasa'ee wajjin taphachuu silkiidhaan viidiyoodhaan qaama saalaa walitti wanti akkasii sun akkam bee. Okay. Qaama agarteetiin kanaa gaafiin ka'e. Sheekitichi. Natti mul'isee bira jira. Akkasii jechuun itti mul'isee jira. Garuu of qabuu waan hin dandeenyeef itti mul'isee hojii kolfee haasa'ee jira. Innis natti mul'isee hojii kolfee haasa'ee jira. Garuu wanti kun haraama ta'uu ooluu jedheen anis. Inni dammoo of qabuu. Hawaan sheektichi. Ittoo himamlama jedheetu natti mul'isifnamne jedhee na wajjin taphata jechuudha. Waanuma isheetichi jedhu laalaan. Jechuudha. Okay, ashitti. Okay, ashitti dhammaa tuni. Bismillah ar-Rahmaan Man Rahiim. Abbaan mana keetii si wajji taphachuu keessatti agarteetiin eeganii haasaa qabaattee dandeettii qaba. Garuu wanni jiraa meeshaan isin itti haasoftaniin kun maali? Meeshaa faranjiiti. Agarteetiin duuba kana keessatti maaltu na qunnamaa waan si qunnamu jedhee waraabu jira waan agarteetiin si galee deemu kun isaan bira deema. Saniif agarteetiin sin haasa'uu keessatti si wajjin haasa'uu danda'a. Jechuun agarteetiin waan abbaan manaa waliin jiran waan haati manaa waliin jiran mumkin inni sitti haasa'uu danda'a. Walaakin agarteetiin waan kanarra waan jennu yoo. Dhugumattuu jechuudha horaa akkamii gin like waan namni tokkoof lama jidduu haasu warri sun hin beekan na fakkaata. Namatti uume garuu gin akkasitti ta'anii dalagaa qabaatanii like jechuun no accidentii wayii uumamte kan yeroo deeman ilaalan. I don't know. Yoo ni agartee akkasi dila san keessa dabruu baachuun barbaachisaadha. Li'anna agarteetiin naamusaa miti jechuudha. Naamusaa miti. Abbaan mana keetii eeganii haa kee qabaate si wajjin haasa'uu ka gaarii danda'a. Walaakin dila san keessa deemanii viidiyoo bananii agarteetiin si galee akkas godhuun hin barbaachisu waan kanarra amma yeroo tana walitti dhufuun keessan isinirra waajiba ta'e jechuudha. Tun immoo ashittiidha yaa beektee beeksisaadha sagalee isiiti. Ammu dhibbaan dhibbatti illee jechuu baadhu gin sagaleen qurritti ashitti mee isin murteessaa sagaleen kun ashitti hin fakkaatu mee. Silkiidhaan wallaahi bannaa rabbi walii isin haa fidu mashaalla wallaahi jechuun nun ulfaata beektee nama wal jaalate gargar taa'uun saduu jaartii tantiin kaa irraa qabda hamzaa kiyyaatillee. Yaa jechuun laazimdha bakka it's normal. Maammee XVL Jaaburaakti deebisaa sirraa eenyu eenyu badawaa. Meeksoo ati badoo moo hariifasa? Lamaan lamaan jidduu jira eenyu badawaa be. Badawaa ka koflu eenyu kofle. Amex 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 bakka si fudhate badawummaa. Geeddiin full confidence bakka jedhee dhaabbateera ree saniif. Deebiseera. Ganda jaalaa jaaburaaktiin naffa'u bakka nurraa dhiisaa araadaa jettanii gara deemu. Ijoollummaa ijoollummaa ijoollummaa. Yaa gin arifa beektee barattoonni garaa walitti hin jabaatu. Ati garuu surree keetiif paantii kan kee garaa walitti jabeessiteerta malee. Billah aleek. Yaa wanneen viidiyoo akkaataa waraabdee fi like jechuun moodiin kan kee bareedaa gin qabattoo isa ol siksi ol siksi barri obbaan cufate bareeddi. Nafiizootuu kinki harajaa biraakti wallaahi naaf ta'e bro. Uummata Oromoo har'a Jaafar Yusuf wajjin turtii goona. Jaafar Yusuf mee qeerroo Oromootiif dhaamsa qabdaa? Barri of qopheessi qeerroo. Masaraa mootummaa keessaa meeqa qabname? Masaraa mootummaa keessaa nama qabnaa. Ayyee Jaafar mee warra kalees jijjiirama har'as jijjiirama gara fuulduraattis jijjiirama jedhu kana dhaamsa wayii dabarsi. Nun jecha iroonidha jijjiirama lafa nuuf kaayaa. Waan qabatamaa. Dhaloonni qubee maal gochaa jirraa? Darbeerraa waa barannaa akka boriif itti beekannaa. Of course. Oromummaa kana ammoo barjarri bishaaniin guddiftanii jettee nutti haasawaa jirti. Bishaan miti barra Dhiigaan guddifnee. Jaafar sukurruu baalli isaa akkam jedhame? Sokoruu sokoruu baalli addaata. Dhagaa bu'uuraa jedhanii bar iddoo baay'eetti nuuf kaa'aa jiru. Nuti ka barbaannu dhagaadha garuu. Miti kan nu barbaannu nagaa. Mee Waa. jaraan maal jettaan kaa Jaafar Yusuf? Dudhiistu moo walitti Deebiname. Akki nu warra keessa jirru kun qoy garuu ida'amuudha. Ida'amuu miti kun idaadha malee. Nuti dhaloonni qubee warra akkamiiti qoy? Warra lagaaf karaan irre. Ah, wow, damn, bro. Like, mucaan dinqichi dalaga jechuudha. I know editingiin waan kana xiqqoo ulfaata beekte. Gin jajjaba malee. Ijoollee diqoo akkanaa jabeessuun bareeda. Baay'ee contentii fi kee qabaattee akka mucaan kun yoo viidiyoo kiyya ilaalu jabaa irruma dalaga qajeelatti. Kabajamtootaaf jaalatamtoota maatii Jaabuu React, viidiyoo kiyya asirra dhaabuu dirqame har'a. Maaliifi, please, bakka viidiyoon na bira gahaa hin jiru. Okay, viidiyoon baay'een, viidiyoon bashannansiisoo bohaarsiisuun baay'een na bira gahaa hin jiru. I think viidiyoon gariin kan ilaalee irra tabir hiikayyuu hin qabu malee zamoonni kana. Koos maali beektanii, chaanaalii, sorry, chaanaalii mataa kiyyaan banamee jira baay'ee. Please, yoo dandeettan maaloo, please, viidiyoo kiyyoo gadhiisan rakkoo hin qabu. Okay, maqaa Jaabuu React dubichaa irraa na jijjiira maaloo. Nan rakkadhe, viidiyoon na bira gahaa hin jiru. Ishii maal haa godhu? Maalirra react haa dalagu? Please, akkasuma naa godha. Waan nan jedhu hin jiru takkalleen. Dhaamsa kana mara jaraa biraan naa gaha. Abdiin qaba akkasin bira gahuu. Warri chaanaalii mataa kiyyaa mataa keessanii fakkeessitanii waa chaanaalii kiyyaan banattan, please, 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 na qarqaara. Akkasuma dhaamsa obbolummaati jechuudha kun. Dhaamsa jaabuun keessan sinii dhaamu, maqaa keessan marti keessan irraa jijjiiradha. Only channelii kiyya lamii bicha na hafu jechuudha, ka 90,000 ol qabuu fi ka 198,000 qabu sun. Please, maqaa keessan irraa haqaa, viidiyoon na bira haa gahu. Wajjin haa kofallu, mee wajjin haa kofallu. Ashi bari isin effectiin irratti uumaa jirtanii akka hin guddanne. Okay, bakka na dhiisaa, maqaa kiyya irraa balleessaa, waliin haa guddannu, fataa waliin haa jennu. Jaabuu React mataa maqaa jedhu irraa kaasaa, please.